Warri Yee. warrana jirtanii mana Jirra. akkam ooltan Naguma nagaa jirtu. keechanii Wayi maati. akkamaadha gaaddisaa Nagaa sabbona wayi maati. Jirtu. Nagaa akkam. irra kinoo galata waaqayyo Gaariidha. haadha ta'u Taa'e. mee akkam jirtan Naguma jirra. ijoolleen nagaadha Naguma hunduu nagaadha. haadha ta'u Maal immoo? aduudha xinnoo kana wannoo tokko dhaqee tanani maaliidha gaaddisaa ta'u arra aarasi Maal immoo maal taree? maaloo dhiisibboo namitti matii santu natti ka'e mee silkii yoo qabaatte dheetan beeknoo namicha minjee kiyya san beeytati isattan bilbiladha dheetan mee haadhatoo natti kenna wadhe lakkoofsa sanuu jechan godhe maaloo dhiise kaleecha immoo laala akkanumattan baabura sanis dhaqee tanan kino mee tana meeqa jedha haadhatoo itti naa galchi mee itti naa galchi Eeshi. Haara wajjin ta'eeti inaariin haadha sabboona maali? maaloo Inaariin abboo. Maal abbaashi jireenyoon nama gubeen gaa maal kana haaranii? Inaariin haadha ta'u naariin. gubadhe Duwwaa sagal jedhaati? itti mogadu men beeku iyyuu been isaayyuu ijoolluma tayyatu beenaa goggodha Eeka maal haara wajjin beekama beekanu nama jalaa badaa? Yaa Rabbi yaa gooftaa. isi haadhatoo Mee oodhu iyyaama. iyyaama Eh. hello inna gaama anaadha sabbooqati akkam jirta nagaadha abbaa biqilaa nagaa galata waaqayyo taatolu akkamis jirra kino maaloo rakkadheessi rakkisuu dhufe abbaa biqilaa maaloo namitti xiyya santu natti ka'e mooyi wuy kinoo namicha ollaa keenyaa isa kinoo gajjallaa san beektaa miti abbaa daraartu isatu maaloo haraqee qabdaayi yaada sabbooqaa maaloo ganama ba'ee tanan boo'a tokko garaadha naan jedhu qaba maaloo abbaa sabbooqatii xiqqoo lafa godhee jira mee koottun jedheen kan gurguraatillee moo fixadheeni beektaa amma achi ilaali isa dhufee anumaa malakkaa takka akkana buusee itti kennuu natti dhufe ka abbaa sabbooqa maal haadha saasii godha jaarsi konkaan kunii nan jedhe maaloo abbaa sabbooqa akkanan jedhamu maali namaatiin jedhe inta'u maal inni ree maacinaa isaa teecharee wagaatamoo maalidha inni nan jedhe tol maaloo abbaa sabbooqa dur daa'ima waga'anii har'ammooyyuu nama guddaa raqee waga'anii maalan nasseete moo hin jedhe eeyyan abbaa sabbooqa maaloo hin jedheeni natti kee laal akkanuma laal maaloo dhiisi marmaan koo cisisna godhe dhiisissin jedhe akkanaa gorsitun barbaade mee naa gorsitti naa hime lakki namitti natti kaate barana natti kaate maaloo na dhiisi adaraa kee kinoo adaraa xummaa wajjin dhumne san adaruma wajjin nyaanne itti naa himi na rabbashaa jira tole gooftaa kee nan dawwala nan dawwala galatoomi nan dawwala tole gooftaa kee ciao ushigi giftiti ana galatoomi ka Rakkoon qabu wanni ollaa tokko mee taa'ika inaariin buna sii daffisa buna dhugdeeggaltu akkam jirti wannoo dhaabe himbar kinoon akkana godhasanii karama dhufe sanii beeki maalobbo dhiisaa maaloti abbaan manaa gaariidha dhugaa waaqayyo gaariidha kana faasii bitaa maal kajoolletu bee achii naa fide joollee tiyya talaa naa fide achii qabda jedhanii ani beekasi galata waaqaa maaloo omaamoti bee buna dhugdee deemta kaa maaloo namuddama maalobbo minaanis xinnoo qabdastee buna dhugda kinoo buna kana wannoo jedha buna lakkibboo maalii jarata ollaadha maalii araramtani awwalloora in ararama maalibboo biyya teenya nagaa godhu aran daaftan daffisa wanna teessan goggodhuu dhiistee dhagaatisa maaloo innumte injirti sabooniyee maaloo ganama beelaali aarumasaa kana wajjiniin barraa qaba'ee tanan garaa kana na qabisee ta'an dhuma kana irratti laal Arabe arris nama bokoksa. Malo dhiisi ishii silaa oduun itti argadhe moo
warri dhiiraa kun jaalatu. Na samooritti hin qopheecha maaloo qabu nan godhaame nan godha maal jireenyi kun akkatti ceesis jedhee Geesho siikuta geesho qabdaa. geeshoon qallee hin qabu beeka geeshoon afiddee qabi qila xinnoo qaba hin goona samooni. Bakka siifan kutaa. Ta'u Akka qorichaa bee saamunaadhaa namaa bittee. Beeka saamunaan urrii 40 galee. Aara qorichaa. Maaloo ani ilaali amma aannoleetti yasan beektaa mate. Ishiin duraanii ishuma cocconee tanani buna koo godhadha. Kiinoo laaka qorichaa bee ijoollee dhalli kun. Anis namni gurguradha. Amma ishiin takka keechaa na jalaa buute. Takka dirri qeenyattu seetee. Tabeet. Maaloo waan irree kamale rooba barara maal taate antoleedhaan shakkaadha roobni Ija namaatis ta'uun ol waa dhagaaddisaa dhiisi. Annoleetti yan beektatii zarii kanan beeka maaloo warra baabdii isaa faantu beekisaa keechanii mooti ingilizee san gurgure san namichi kee. Maaloo dhiisi zarii isaanii na jalaa fixee namicha seetee namicha abaaramaa. Maal godhan kaamaa. Dilii kiyya dhiisi. Homaa mooti waa kanan mararanii fayyaan hoo jiraatte hunduu hin naqqaba. Yaa ta'u ijoolleen tana gaanaa taatu amma laa takka barana kinoo bakka jedhasan. Kinoo biristiin maali jedhanii achi seenti. Seenti achi. Takkas immoo guutaa jirti kinoo kan deemasan. Bakka ijoollee teetisan. Maali miimoo waan kinoo kan jedhasan isaa walitti haasa'aa jiran. Isaa ijoolleen dhagaaddisaa achi jiranii. Isaanitti haasa'aa jirraa nuuf hojjetanii jedhan gaarii hojjetaniiti isaan. Isaanii biratti takka bakka isaanuma isaanan eeggadha jaarsi kiyya mana gubadhiis. Homaa mooti hin jijjiirama innis waan wanta jijjiirre hin qabu hundaa hin jijjiira obsumaan isa eeguudha. Horiin kiyyaa giiftii kiyyaa. Waan isaa odooniidhaa cona. Horii kiyya laale. Horii kiyya akkamitti akkan hore haati kiyya isaatti akkam jettu naa kennitee laal. Kaagisa isa shillimunyi. Isheen horii akkamii naa dhaltee na jalaa fixe. Jaarsa seete. Jaarsa abaarama. Homaa mooti isaa wajjin nooraa waliin abaarani waaqumti gaagaa mahaa godhu meema. Nagarramaa jaarsa san beekanumatti cina isaa taa'e. Kannaa jaarsi kun jarana guddina keessa jire. Maama haadha kee isa biraa goota. Cina teecha hara maal jedhe ka. Haabaa. Jarana maaloo nama guddaa taate akkanan ta'in hin jedhan. Hin oola. Inuma natti gadi ka'e. Na gube. Waduh kabar mau mani wayya malau. Guddina kecha gisee qorrobuu be'anii kana turfaayi akkaatii gaaruma godhi. Hoomu maaluma hinna sila. Jaarsi kun itti naa himu to'i. Itti maa. Mana sani soora warra caaltu oolanii bee. Ada sabbooqaa nan beekaa. Nyaasi sabbooqaa. Isaanan qaba. Dikki. Godho maamooti kaa'oo dide jaarsumaan gaafatanii maalii jarana? Ani ijoolloteeti jedheetan malee. Isaayi ijoolloteeti jedheetan. Qabeenyi tunis kinoo qabutti. Iftee horiin kunis. Kaabee seexanumatu beena maalii galaadha? Meedhiis. Meedhiis. Maaloo taa'i. Maaloo buna kanan bee wantoota tan qoyi daffida. Naasofnaa taa'i. Maal abbaashii taa'i. Achuun daaftan daffisa kinoo qabatee ibiddi. Ishee dhimee haadhatoo. Maal godhaa? Andaaftan daffisa. Achi buna wannoo godhee tananii. Mee jedhe. Waan jedhu garuu ishee qalamee. Maal godhu ijoolluma tanatu bee hojjeta. Ijoolluma achi jirtu tana. Dhalti nama qananiisti gisee tokko. Shaggaa goote. Maal godhamu kaa? Shaggaa goote barsiifatte. Baratanii warri barannes. Godheetu marii saattolee cocoradheetu mallaalee kinoo akkanatti ijoolleetoo barsiifadhe. Haa taatu waaqayyo beekaa. Waaqa beekaa. Homaa mootii. Rabbi beekaa. Rabbi beekaa. Jaarsattiin tunis harakeessa nama dhiisuu baattu baanis caffee san bahee tanani. Maanan godhetti godha. Rakkiikaa maal godharre? Maanan godha. Rakkiikaa. Xinnoo cubbuu ta'itti jechaa malee maaliif boonni gannama teechisu baay'uma. Lakki.
sanan itti godhaa odidde. Mee amma abbaan biqilaa kun itti naasaa jedhe inni itti haasa'u ta'e yoo didee nan baha maaloo wadhatu cabee bahee tananii dira firri keenya tokko sanan mari'adha. Ta'u lakkee boo. Maal wadhatu. Mee simbimuma godhaadhaa dura oolu gadaachisi fageenyan deemini. Jaarsi safaraa jira maal nama araarsa. Maalan godha wanni godhu jiru. Mee ka tinaa himu to'i. Akkasii tani wannoo jedhadhee tananii maal abbaashii gaanis ijoolleen tiyyasi dhina keecha maalan godha. Lakkiboo. Sabboo qanis baranamee dubbii tallaalan namumaan jedhe. Mandara mara geera. Gooshibboo. Kanaa ijoollee ayyaantu argaa. Maala waaqa. Kana ayyaantu argaa beeka taphatti hafe. Waaqa misgaanaa jedhame. Beeka isatu beeka. Isaan beeka. Jaarsatumatu baala beela. Tana gaatu ni ga'e. Isin eebi waa hin qayyarti. Waddee beshiinu ana ta'u. Kudhan galtee beeman akka. Hinan beekati hojjaa keenya. Amma dhugoo qaba siruma. Hin oola. Hin mi'oofti yoo dadde. Sirriitti waddee amma dhugdan kaanaa haraa amma mi'oofte. Maala waaqoof. Ka. Maal sila. Kina warra madaabaraa tokkicha meeqatti gurguratan akkasumatti hime. Manuma qabata. Maal godhanga. Namni wadda. Inni galee dhugee dhaguba. Ijoollee sosan barsiifadhaa. Saattoloota tootanitti daddarbadha. Sila akkas kaa'e. Mee akkaas fudhugaaf gaabbee raqee kana namu. Maala na fudha. Qorichaadha dhumallee nu dibda. Aara maala maaltu dhabame buute. Qoricha maal. Buute maaltu dhabame. Gooshiboo. Sinummu dhabame malee. Lakki booli galtees godhaa kaa. Maal godhuree. Kaamee itti naa himu to'i. Akkasitti. Manuma gorsuudha. Jira abbaan si malee tokkosi. Isnani maa akkana gajjallaa kana. Eetoo sas bulana. Meeshaan lamaan itti naa himani. Wannan isaanii. Jaarsa biyyaatiin qabanii tiriyyumaan qabanii gorsanii to'i. Sanii achi hin deebi'a maalii ajaran abbaa ijoolleeti. Maaloo buna kana si calleessee. Rakkoon qabu maal abbaa saaphaa. Nus beekuna guyyaan dhugne asumatti beekne. Rakkibboo sa'aatuma bunaati shaggaadha maalibboo nama jaalatantu bunarra dhufaadha ta'u gooshibboo tas nama edha. Oromoon kanuma kaa waddaa fudhata. Akkuma kana Oromoon gara laafessa akkuma beekamaa moti. Haa ta'u waaqayyoo kaasatu beekaa. Isa beeka ijoollee tanaachitti si haa eegu. Ameen ibbo. Si goggodhanii. Naa goggodhanii galata isaa toloo kana kornii seeran kana galchanii akkatti ilaalkina naa bareeche. Isa shaggaadha. Televiziinii sanii. Televiziinii. Handuu dubbata san keecha. Maalabbo. Yoon beekii waan hunduu nama dhibaa. Maal godhu? Ijoolleen biyya amma televiziinii jira kinoo akkatti baatanii deeman tokko. Kinoodha. Maayinni ijoolleen jedha. Beektuun kan ammoo maayyennaan jedhan. Yaabaran jedha duraan kinoo ani ilma annoo tokko jira kinoo dhukkubni jettu takka akka takka godhan ta'e. Taatarii jedhamti shiini silkiin dursan inni. Maayittan kana beekaa. Haadha irsa gaarii qabda. Waan si yaabu. Ameen ibboo. Ameen. Ijoolleen dafee naa geela. Lakki isa galatu Gosi aayedu. Maal godha? Lakkiinis ijoolleen tiyya ijoollee baheetti. Goshi. Takka afaan amma laalee 12 jettan kana. Fittee sani. Isheen micayyoo seete. Goshi. Micayyoo eebbati. Goshi. Shaggeeta kanan beeka asiin dabarti. Ishee wayiitti gooshibboo. Sarraan isii dabarti yookaan ishiirra. Waaqa beeka. Abdanni kiyya isaan maal akka. Gooshibboo. Kun takka sossobne haasa boqaadaraa isumaan jedha. Akkan akkasii ijoolleen tiyya. Waaqayyo haa galatoo. Wal loltanii ijoollee sin abbasaa caayinaa ijoolleen ammaa yoo mana bisichitiin jiraate ana gadi baatii dee'an sossodaadha. Isaanuma afanii mootii kan carraaqaa jiru. Gooshibboo. Jaarsa seete. Gosh. Amma tamee qaxaree kinoona caccabsee. Dhiisi maamooti ijoollee keenya ni dabarti ana kinoon argitu. Mugaa agabbee.
beeka.